macaafa faarfannaa boqonnaa 121 lakkoofsa 1. Iji koo gargaarotaatti ol ilaala. Gargaarsi koo eessaa dhufa? Gargaarsi koo Waaqayyo biraa hin dhufa. Inni immoo sabantiiwwan Waaqaa lafas uumeedha. Kan si gargaaru olii dhufa jedhen dubbadha. Kan si gargaaru olii sii dhufa jedhaani. Egaa dhala namaa ta'ee namni gargaarsa hin barbaadu. Gargaarsa namni tokko barbaadu gargaarsa namoomaa karaa foonis karaa hafuuraas karaa adda addaa gargaarsa fedha namni. Roome boqonnaa 8 lakkoofsa 28 irratti Waaqayyo warra isa jaallatan karaa hundumaa gargaaree jedhe. Gargaariitti isaan geessaa jedhe. Gargaarsi dhalli namaa barbaadu gargaarsa karaa tokko qofaa miti. Karaa hundumaa utuu gargaaramee dheebuu dhala namaati. Gargaarsi dhalli namaa dheebotu biiftuu gaditti qaawwa inni irratti gargaarsa fedhu kabar hin godhuuf. Garuu dhibbaa dhibbatti qaawwa kootiif lola an keessa jiruuf rakkina ani keessa jiruuf ari'atama ani keessa jiruuf na gargaara jedhee kan inni dhaggeeffachuu qabu gargaarsa karaa maraa isa taasisu, gargaarsa karaa hundumaa isa taasisu Waaqayyotti qalbii isaa akka luucceffatuuf sagaleen kun ganama nu dhufe. Ganameeffatee kan sagaleen kun dhufeefi karaa hundumaa isa nama gargaaru. Wanti olii dhufu waan tokko nama suphee waan tokko hin fafeessu. Waan tokko nama deeggaree waan tokko harka nama jalaan fuudhu. Waan tokko nama bira dhaabatee waan tokko nama jajjabeessee ka'ee deebi'ee waan kan biraaf abdii nama hin butu. Namni hamma danda'u nama barsiisee abbaayyuu haa ta'u haadhayyuu haa ta'u firayyuu haa ta'u qomooyyuu haa ta'u guddiseessa ta'u namni yoo kaalsi xiqqoo tokko namatti akka nama suufii namatti gaxxametti nama lafa fa'aa oolee bula. Gargaarsa karaa maraa taasisee miti. Waan xiqqoo nama bukkee dhaabatee guddaa haasaa waan biftuu kanaa gadi. Wantooti nuti biyya lafaa kana keessatti arginus suphiinsa qalbii keenya haalli hubdu sanaanuu ta'a jennee qalbiitti hin diriirfannu. Garuu inni ani olii sii dhufa jedheef kallattii kamiin iyyuu yoo hiyyuma keessaa gara jireenya gaariitti si fide, dhukkuba keessaa gara fayyinaatti si fide, dadhabee bu'aa ba'ii hedduutti halkanii guyyaa yoo si deeggare karaa hundumaa kan sammuun itti si fayyu kan jireenyi keetti gammadu itti qajeelu yoo ta'e malee kan ittiin bor nama keessatti ittiin lafa famtu tun taane isa ittiin kabajamtudha. Gargaarsi olii dhufu kun akka salphinaatti namni ittiin nama odeessatu hin taane ulfina Waaqayyootu ittiin kabaja argata. Kanaafi gargaarsi waladda kanan jedhuuf biiftuu gadi waayyuu gurri akka nuun sirbine waa dhaga'uudhaaf. Biiftuudhaa gadi waayyuu abaluu gaaddisa naa ta'a, hirkoo naa ta'a, geggeessaa naa ta'a, dura koo bu'ee na deemsisa, abaluu naa jira isatti jettu sammuu keessaa daliitii si gochuufan. Ganama kana kanan dubbachaa jiruuf wantootati mataatti naqattee ittiin jeeqatu si keessaa gannaqee warra olitti sammuu kee hidhuufani. Eenyu kana malu? Ganama kana isa si malu isa si gargaaru wajjina walti si hidhaan jedhu. Hallelujah. Sin gargaara, sin naabadda, sin du'a jedheef hundi isan ta'u. Baay'eensa fafanna bujechuu barbaade. Kafarajii keenya ta'ee gammachuu zalaaqii tokko keessa dhaabachuudhaaf amma xurree bareedduutu argamti. Daandii sirrii arganne ganama kana. Daandichi maa inni beektu waan olii dhufutti sammuu ofii hidhu. Namoonni baay'een gola sammuu isaanii keessa kotota garaagaraa kaa'anii ta'u. Tarii waajjira keessaa fira qaban. Tarii maatii keessaa nama qabeenya qabu. Tarii fira isaanii lammii isaanii haa ta'u. Tarii immoo nama barnoota keessatti wal baran haa ta'u. Nama karaa garaagaraa sammuu namaa keessatti awwaalamee kan jiru waan baay'eetu jira. Na gargaara jedhee kan sammuun namaa irratti ofiidhu, kan qalbiin namaa irratti ofiidhu waan baay'ee ta'uu danda'a. Har'a kotota sammuu keessaatti si keessatti baay'atee daandii eebbaa daandii jireenyaa wajjin wal si agarsiisu dideessi rakkisuun gabbaaseen isa sii maluuf isa sii faluttan si hidhaan jedhe. Maqaa Yesus Kiristoosiin har'aa jalqabee kan si gargaaru sana ijji kee banamee akka argu sii kadhadheera. Gargaarsi malu, tumsi malu, jireenya qajeeltoo jiraachuu keessatti wantoota nuti mataa keenya laphee keenya keessatti uddeellannee keewwannu odoo hin taane kan barbaachisu achafee jira. Iji koo gargaarootaarra ture jedha Daawit. Akkas jechuun yoon abbootii qabeenyaa ta'uu danda'a yookiin fira jabaa ta'uu danda'a yookiin immoo maasii wayirra waa qotatee midhaan sun yoo naa galtu gurguradheen kana godhadha isa jedhan fa'aa ta'uu danda'a. Daawiti waanuma ol kaasee ilaale tokko qaba jireenya isaa keessatti. Namni utuu guddummaa Waaqayyoo gola rakkina isaatti ol hin aanfatin mata duree
garaa ofitti fe'aa oolee bula. Daawiti iji koo gara gaarotaarra ture gaafa jedhu ol ka'iinsa jireenyaarra namoota jiran ta'uu danda'a. Ija kootu gara gaarotaarra ture jedhe. Itti yaadee gaarota biraa iddoo ijarra keeyate biraa waa yaadu dhabe natti fakkaata. Itti yaadee dhaabateetu gargaarsi koo eessaa dhufaa jedhe. Question markiidha barreeffama kanarraa yeroo argitan mallattoo gaaffiiti. Gargaarsi koo eessaa dhufaa jedhe. Eessaa dhufa jedheetu Waaqayyo biraa dhufa kan koo. Amma akkas jechuun gaarotarraa abdii fixaa deeme jechuudha. Wanta kaleessa dheengadde ijarra keeyaterraa sammuusaa kaasaa jira jechuudha. Iddoo sila qalbiinsaa jirturraa sammuusaa fuudheera jechuudha. Achi as deebi'eetu gargaarsi koo Waaqayyo biraa dhufa jedhe. Eessaa dhufaa jedhee of gaafateetu achi as deebi'ee gargaarsi koo Waaqayyo biraa dhufa. Gaarotarraa ija kaasuu isaati jechuudha. Daawiti gaarotarraa ija yeroo kaasu Waaqayyo wajjin walitti ba'e sammuunsaa. Yeroo haalota sammuu keessa naqannee garaa keessa guuttannee teenyoof keessaa gadi namnu Waaqayyotu nutti argama. Maqaa Yesuusiin mata duree ati irratti xiyyeeffattee qalbiin itti si goge sanarraa si kaaseen xurree isa sii malu, karaa isa sii malu, jireenya isa sii malu isatti yeroon sammuu si deebisu barana Waaqayyo wajjin of agarta. Eessaa dhufa gargaarsi kan koo jedheetu Waaqayyo biraa dhufa. Gargaarsa Waaqayyo biraa dhufutti sammuusaa deebise. Kan koo gargaarsi Waaqayyo biraa dhufa. Iddoo ijji jiruu fi lapheensaa bu'ee wal adda ture. Ijji isaa gaarotarra ture. Amma garuu lapheensaa Waaqayyo bira akka ta'e amana. Waa'ee Waaqayyo isa gargaarsaaf isa bira naa jira gargaarsi jedhee haasa'u kanaa gaafa moodifaayii godhu. Waaqayyo sana gaafa hiiku. Waaqayyo isa gargaarsaaf dhaggeeffatu sana gaafa waa'ee isaa hiiku immoo inni isa Waaqaaf lafa uumedha. Namoonni haalota hin mijanne keessatti Daawitiin argan, gabbu'aa haala isaa keessatti namoonni isa beekan Waaqayyo biraa gargaarsi naa dhufa jedhee odeeffatee ka'ee calluma jedhee utuu dhiiseera ta'e tariitii wanti hammi Waaqayyo inni nabdatu sanaa beekamu dhiisuu danda'a. Garuu Daawiti wanti yuunik isa godhu haasaasaa keessatti, dubbannaa isaa keessatti Waaqayyo inni ani gargaarsaaf isatu naa hiixata jedhe kun isa Waaqaaf lafa uumedha gaafa jedhu maal jechuudha kun? Inni ani na gargaara jedhu kun injineera yookiis ogeessa mana ijaaru miti, ogeessa karaa baasu miti, ogeessa waan biraa hojjetu miti, ogeessa yaala namaa hojjetu miti. Inni ani na gargaara jedhe kun isa Waaqaaf lafa uumedha. Istimeetti yaada. Lafti kun ammam akka isheen bal'attu laala deemtanii fixaa jirtu. Anama biyyoota haaraa gaafan deemu isa na dhaabadhee dur biyya baay'ee dhaqeera jedhu dhiisa. Maaliif lafti kun deemamtee dhumaan jirtu waan ta'eef. Inaazar way samii kana immoo laala utubaa wayiitti jirti. Amma isin sharaa meetirii 3 akkatti waxxartu wadiraa Waaqa. Sharaa meetirii 3 akkatti qilleensa kana irratti dhistanii tursiisuu dandeessu yoo wayin deeggartan malee. Daawiti yommuu of jaju inni na gargaaru sun isa samii akkatti bal'ise akkas godheera. Dizaayinera cimaadha, ogeessa cimaadha, hayyuu cimaadha, beekumsi isaa kan bira hin gaafnedha, dandeettiin isaa kan bira hin gaafnedha. Isa lafa kana akkatti bal'isedha, isa Waaqa kana akkatti uumedha, isatu na gargaaraa jedhe. Think before maaliif mee waan kireeshinii jiran keessaa uumamoota jiran keessaati fooldera Waaqayyo hojjete keessaati Waaqaaf lafatti maaf fayyadame Daawit? Sammuu hayyootaa garasi wantattiitu fiiziksiidhaan taanii piraaktis godhanii keemistiriidhaan waan walitti fidanii gaxxaman miti lafti kun samiin kun akkitti isaan uumaman. Ogummaa ogeessotaa garasi. Amma ogeessi ani na gargaara jedhee ol dhaggeeffadhu isa kana godheera jedhetti agarsiifate. Barana rakkina kee balbala dhaabatte, rakkisaa kee balbala dhaabatte qaama si gargaaru guddina isaatti agarsiifatta. Inni si gargaaru guddaadha yee. Isa halluu deessu miti inni guddaadha yee. Isa qilleensi jedhu miti inni guddaadha. Isa barri jedhu miti inni guddaadha. Waggaa 1,000tti beektonni qoratanii oguma isaa bira ga'uun kan hin danda'amu. Waaqa akkasiiti helpariin koo, gargaaraan koo Waaqa akkasiiti. Kananii isa biratti dhaggeeffadhu ogeessa lafa kanaaf samii kanaati jedhe.